Maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiin nagaan hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Sagalee Waaqayyoo keessaa ergaa Yaaqoob boqonnaa 2. Mata duree nama wal caalchisuu irraa of eeggachiisuu isaa. Yaa obboloota koo, gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos gooftaa ulfinaatti amantii erga qabaattanii nama wal hin caalchisinaa. Fakkeenyaaf namni sooressi tokko amartii warqee kaatee uffata ba'eessas uffatee gara walitti qabama keessanii hin dhufata. Akkasuma namni hiyyeessi uffata xurii uffatus hin dhufa. Isin namicha uffata ba'eessa uffate sana yaadan qabdanii ati iddoo ba'eessa kana taa'ii hin jettanii. Namicha hiyyeessa sanaan immoo ati achi dhaabadhu yookiis as miila koo bukkeedhaan taa'ii hin jettu ta'a. Yoo akkas ta'e walii keessan gidduutti garaagarummaa fiduu keessan. Akkasumas warra yaada hamaadhaan faradan ta'uu keessan mitiiree. Yaa obboloota koo jaallatamoo dhaggeeffadhaa. Waaqayyo akka isaan amantiitti sooramaniif mootummaa isaa isa inni warra isa jaallatan abdachiisettis akka galaniif namoota biyya lafaa duratti hiyyeessota warra ta'an fo'ate mitiiree. Isin garuu nama hiyyeessa ulfina dhoowwitan. Warri isin cunqursan gara yaa'ettis warri isin harkisan sooressota mitiiree. Maqaa ba'eessa isa isin ittiin waamtan kan arrabsu isaan mitiiree. Seera mootichaan kenname akka caaffanni qullaa'an nama akka ofii keetti jaalladhu jedhutti yoo raawwattan ba'eessa gochuu keessan. Nama yoo wal caalchiftan garuu cubbuu hin hojjettu. Seerichis irra daddarbaa keessanii fi yakka isinitti hin mura. Namni tokko seera keessaa warra kaan hunduma eegee tokko yoo cabse akka waan hunduma isaanii cabseetti yakkitti murama. Inni hin ejjin jedhe sun isuma hin ajjeesin jedhe sana waan ta'eef ati yoo ejjuudhaa baatte iyyuu erga ajjeefte nama seera irra daddarbe taatetta. Akka warra ija seera birmadummaatiin ilaalamanii firdii argatanitti dubbadhaa hojjedhaas. Nama hoo'a hin qabnetti hoo'a malee firdiin itti hin faradama. Hoo'i garuu firdii irratti hin mo'aa jedha. Galanni guddaan Yesuusiif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoos sagaleen kun jireenya keessan irratti maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa sa'aatima ammaa kana sa'aatuma sagalee kana itti dhageessanii akkam jirtu jireenyi keessa sagalee Waaqayyoo inni keessaa nama ergaa hiyyeessa fi Yaaqoob sooressa wal boqonnaa caalchisu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan Mata geeddaramee duree fi kan nama wal haareffame haa caalchisuu ta'u. irraa of Sagalee kanatti eeggachiisuu akka isaa. eebbifamtan abdii guddaan qaba. Yaa obboloota koo, Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gooftaa ulfinaatti amantii erga qabaattanii nama wal hin caalchisinaa. Fakkeenyaaf namni sooressi tokko amartii warqee kaatee uffata ba'eessas uffatee gara walitti qabama keessanii hin dhufata. Akkasuma namni hiyyeessi uffata xurii uffatus hin dhufa. Isin namicha uffata ba'eessa uffate sana yaadan qabdanii ati iddoo ba'eessa kana taa'ii hin jettanii. Namicha hiyyeessa sanaan immoo ati achi dhaabadhu yookiis as miila koo bukkeedhaan taa'ii hin jettu ta'a. Yoo akkas ta'e walii keessan gidduutti garaagarummaa fiduu keessan. Akkasumas warra yaada hamaadhaan faradan ta'uu keessan mitiiree. Yaa obboloota koo jaallatamoo dhaggeeffadhaa. Waaqayyo akka isaan amantiitti sooramaniif mootummaa isaa isa inni warra isa jaallatan abdachiisettis akka galaniif namoota biyya lafaa duratti hiyyeessota warra ta'an fo'ate mitiiree. Isin garuu nama hiyyeessa ulfina dhoowwitan. Warri isin cunqursan gara yaa'ettis warri isin harkisan sooressota mitiiree. Maqaa ba'eessa isa isin ittiin waamtan kan arrabsu isaan mitiiree. Seera mootichaan kenname akka caaffanni qullaa'an nama akka ofii keetti jaalladhu jedhutti yoo raawwattan ba'eessa gochuu keessan. Nama yoo wal caalchiftan garuu cubbuu hin hojjettu. Seerichis irra daddarbaa keessanii fi yakka isinitti hin mura. Namni tokko seera keessaa warra kaan hunduma eegee tokko yoo cabse akka waan hunduma isaanii cabseetti yakkitti murama. Inni hin ejjin jedhe sun isuma hin ajjeesin jedhe sana waan ta'eef ati yoo ejjuudhaa baatte iyyuu erga ajjeefte nama seera irra daddarbe taatetta. Akka warra ija seera birmadummaatiin ilaalamanii firdii argatanitti dubbadhaa hojjedhaas. Nama hoo'a hin qabnetti hoo'a malee firdiin itti hin faradama. Hoo'i garuu firdii irratti hin mo'aa jedha. Galanni guddaan Yesuusiif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoos sagaleen kun jireenya keessan irratti hojii guddaa isaa yaa hojjetu. Sa'aatinuma ammaa kana sa'aatuma sagalee kana itti dhageessanii
jireenyi keessan yaadni keessan inni nama hiyyeessa fi sooressa wal caalchisu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan geeddaramee fi kan haareffame haa ta'u. Sagalee kanatti akka eebbifamtan abdii guddaan qaba.